Hanyaannu nuti hawaasa oomishu keessaa kaampaanii jijjiirama guddaafis kan onnanne kaleessara dhaabbannee egeree keenya kan aggaamne boruu keenya dhugoomsuudhaaf har'a tattaaffachuu irratti kan argamu fiixee milkaa'ina keenyaa ga'uudhaafis boqonnaa kan hin beekne jaalalaan walii yaannee waliin cimnee kan dhaabbanne qonnaan bulaa keenyaaf utubaa dinagdee ta'uudhaan daandii milkaa'ina irra deemne kunoo jabaanni har'a geenye baankii hojii gamtaa Oromiyaa jijjiirama guddaaf kan onnate. Sifan qarshiin yeroo darbe waajjiratti jalaa badee sun argame jechuun koo abbaan fuudhee barameera. Qarshii maali? Kan yeroo darbe 200 jalaa badee turre. Yeroo darbeedha. Birikuma dhibbala yeroo darbe siin kennine komishinii argadhe kan naa kennise. Isaan komishiniin argadhe si kenne sana firootu si kenne. Akkam nagaa jirtu? Akkamati? Jirtu? jirta Jira kunoo galata rabbii akkamati? guyyicha achumaan baddeef ta'uu maali? Nan badee miti? Nagaan galarreen jettu? Dhiifama dhugaa. Akkam badee beeka yaadamuudhaaf. Annis Yoo namni yaadu jiraateef yaadamuudhaaf. Si ta'eera immoo? Homaan jedhu. Qilleensi akkam? Qilleensi biyya keenyaa homaan jedhu. Sitti bareedeera. Hin beeksisa akkasuma tuuti hin dubbatin iyyuu. Waa hedduutu jira beektaa gara gurmuu waggaa 5 keessa qilleensi eettaa haalli waa hedduu baay'ee afaanuma duwwaan si gogsaa jira. Waan tokko yeroo rakkina qabu waan tokko iyyuu hin turre. Saalaa qalaallee hin geenye ganaadha. Ammasitti afaanuma duwwaa haasuuf namoo akkam? Erga jettee. Maal sitti fakkaate firoo? Siifoon yommus wantichi gaafa uumamu akkati dhageessuun barbaanne akkati yaaddoon dhufneeffettee. Waa'ee qarshii sanaan illee beekama. Siifoon koo dagatteeti malee. Waaqayyo dabalee daddabalee siif haalaatu malee ilmoo koo. Utuu ati hin jiraanneeti siifoon koo mana hidhaa keessa gangalattee turte. Jiraadhu ammayyuutti siif haa dabala. Fayyaa ta'e ilmoo koo. Nuu jiraadhu. Ameen ameen. Kanaaf wanti haaraan maaltu jira? Sochiin akkam? Sochaa jirti. Maal jedhu? Siif akkam deemaa? Maal jedhamutti mee maaltu roonni haara? Maaltu jira? Waan haaraa yoo jiraate atis waan barbaaddu na gaafadhu akkuma siin jedhee. Atis naan bilbilee nan gaafanne kanaafuu waan hin godhuun qabu gaa bashannanuu yoo barbaaddee magaalaa siqattee qilleensa gaarii kana dhandhamachuu yoo barbaadde dheeran. Normaalii ani hiriyoota oduun gara simmiitti waa qodhaan alatti hiriyoota baay'een qaban ture. Isaan immoo haala jiruutiin haala tokko tokkoon muraasni zaarii gara biyyaa jiru. Namoonni wal hin argine beektaa. Wanti haaraan maaltu jiraata jetteetu firoo tuuti hin jiraanne silaa yoona siifoonis seeraan gaafatamtii turte umrii dheertuu siifaa kennu malee birrichis kaffalame namni hatee samma yoonaatti hin beekamne. Maal siifan? Maal nyaanis dhiyaate bunis danfee maal taate maal taate? Saatiinis deemeera Maal adda maal taate?
Maaliif xiqqoontutan? Eeggita immoo deemna gara. Nus dadhabnee Xiqqoontuttani maal? irra. Sun boqonna. Lakki dhiisi firoo koo. Lakki dhugaa gaariin goone maal? Beektaa asitti kan as deebi'ee hiriyoota kootis namoonni waliin argine yeroo duun biyya keessaan bahin hiriyoota baay'een qaban ture beektaa waaqodhaan alatti iyyuu. Iddoo akkasii magariisa bosona qilleensi jiru kana baay'een fedha. Iddoowwan akkasitti yeroo baay'ee enjoy gochuu kanan barbaadu. Rakkina qaba. Wanti harka keenya keessa jira. Ani isin keessa bakka barbaadde magaalaa yoo barbaadde keessa yoo barbaadde bosona yoo barbaadde bineeldota laaluu yoo barbaadde wanti hundiyyuu harka koo keessa jira waan ta'eef rakkina hin qabu. Isin keessa bakka barbaadde. Dhugaa baay'ee galatoomna. Maal yoo barbaadde immoo maatii koo wajjinis wal barsiisuu nan danda'a. No. Inni steeppiidhaan wal barra. Jalqabaanii hiriyummaa keenya gaafa cibsine steeppiidhaan Rakkina qabu. namoota wal baruu qabnu hundaa wal baruu hin dandeenya. Kanaaf garuu guddaa baay'ee galatoomna. Homaa miti. Maatii erga wal barree nutis maatiidha jechuu barbaadeen yoo wal barrees gaariidha maatiin illee yoo si baranii kanumaaf jedhanidha. Taphadhu ka. Taphadhotis. Innis baay'ee. Hello. Akkam lubbuu koo. Meelaala. Badina irratti raawwatte sana hunda yeroo tokkoon siif dagadhe akka durii waan siif ta'u sitti fakkaata. Naaf gala hammam akka ulfaataa ta'e garuu na amanee seenan wanti hundumtuu yeroo dhiyootti ni sirrata. Dhugaa dubbachuuf waan an godhu iyyuu hin beeku. Booddee maaliif wal arginee aadaa dubarratti hin taphannu? Tole bilisee wajjin garuu wal beellamnee jirra. Maqaa bilisee natti hin kaasiin seenan isheef beellama biraan godhiif. Meelaala. Yeroo darbe anaaf si gidduutti wanti uumame dogoggora guddaadha. Atis jireenya mataa keetii qabda beeki. Ani garuu wanta uumame hundumaatti baay'ee gammadduudha. Onneen koo si qofa yaachi. Maaloo seenan tolee naa jedhiitii booddee walaa agarru. Tole. Adaatu. Atis waan isheen jettu kun sirriidha naan jechaa jirtaa? Ilma koo. Akkuma sitti hime kennaan koo diina abbaa ishee gadoo ba'uuf jettee hirriballee rafaan jirtu. Atis immoo ni beekta. Ta'usaan daandii kanaan jedhe yooma yaadee beekaadha. Anis yeroon dhagahutti baay'ee rifadhe.
akkanatti ilaalle. Garuu kennaan koo waan tokko qabattee jennaan amma waan sana raawwattutti biraan deebitu. Kanaaf waan tokko gochuu hin dandeenye. Jallisee mallaaleen. Ta'us yeroo kana maal akkamitti na dhoksuun barbaachise? Kophaa koo namni tokko kan naaf hin argine adaadu miidhama guddaatu narra ga'e waa'ee meeluuf. Baay'een miidhame. Siinan namni na caalaa miidhamee jiru. Dhugaa namni na caalaa miidhamee jiru. Asiin diina koo faana jiraachaa jireenya sobaa. Asiin nama hin jaalladhuuf nama na jaallatu dhabee. Feenu. Akkam jirta? Nagaadha. Akkam? Fayyaadha. Fayyaadhamte? Arra ganamaan fiigdee kan dhufteef qubeelaa kiyya kana ilaaluuf. Waaw Biluu. Akkam bareeda. Dhugaa baay'ee bareeda. Galatoomi Feenu ko. Ani immoo waan asitti himuuf dhufe tilmaamime. Maal natti himuuf? Tilmaami gaa. Nan dhiphisinii natti himime? Boonaan argee Biluu. Boonaan argee. Eessatti? Sanbata xiqqaa darbee hoteela keessatti boona argee. As ture moo? No, Ameerikaa ture. Waan asitti himuuf jedhu nan amantu. Maal inni mee? Biluu. Qananii maaliif akka isheen anaaf si hin dheessitu amma reefu naaf gale? Qananii wajjin immoo maaltu walitti fidaan? Biluu. Waan itti hin beekne waan baay'ee jira. Boonaan xalayaa barreessee qananiitti siif kennaa ture. Xalayaa maali? Akkasi jaallatu ka? Inni akkasi jaallatu ishiitti barreessee ergaa ture. Isheen immoo maal gootee deebistiifi? Ati waan ati san jaallanneefi akka tiriyaa kan biraa qabatte gootee barreessitee deebisaafii turte. Qananiin akkas gochuu isheetiin maal fayyadamtiin? Hinaaffaa ta'uu danda'a ka? Aangoon kumaa kana nama nu feenu. Biluu al tokkittii qofaaf boona arginiiti dubbachiiseen. Siina waan tole naan jedhu sitti fakkaata? Siinaan an siinaan irraa akka tadda baatu hin barbaadu. Garuu al tokkittii qofaaf dubbachiisin maaloo. Gonkumaa akkasiin godhu Feenu. Boonaan seenaa koo darbedha. Ani amma siinan wajjin gammachuu hin qabu. Dhugaa ishee jette seenaan. Dhuguma. Kennuun koo baay'ees jaallatti. Eenyuun waliin sin qixxeessitu. Anis immoo taanaan guyyaan si arge kaasee dhugaa dhagaa dhugaan dubbadha. Ilaa haasaan afaan kee dubbiin kee nama quuqu dhaabbannaan kee namatti tola. Ani mucaan kun yaa Waaqayyo boru utubaa mana kootii naaf ta'a jedheen baay'ee sitti gammadeen ture. Hawwii guddaan qaban ture. Garuu maalan godha? Seentutu nu seene. Karaan taane nu seente. Hawwii guddaan qaban ture. Garuu maalan godha? Seentutu nu seene. Karaan taane nu seente. Garuu moomeeloo an kanan dhiifama siif godhee itti fufuu dandeenyu tapha kana yoo amma iddoo kanatti dhaabdee qofadha. Siinaan. Deebistee dubbii dheedhiin godhiin kaa. Takkaa dhimma kanatti galeera. Fiixaan ba'achuun qaba. Yeroo gabaabaa booddee wanti hundumtuu ni dhuma. Gabaabachuu yeroo ammamiitu beektu? Yeroo baay'ee xiqqoo booddee gaa'elli keenya ji'a ja'a guuta. Achi booddee anis gaaffii hiikaa nan gaafadha jechuudha. Baay'een gadda. Maal qaba osoo boonaan dursee dhufee jiraate? Bagayyuu hin dursiin. Baga ture. Silaa siinanii hin argadhu ture bar. Boonaa bilbilaa jira. Anaan garuu akka wal nan quunnamsiisne Feenu. Ati immoo? Hello Feena. Hello Boonaa. Akkam? Akkam nagaa keetii? Eessa jirta? Amma Biluu biraan jiraa noo? Maal taatee? As dhuguma. Dhugaamu? Meetti kenni nan dubbisa. Tole. Dubbisi. Maal jedhiin dubbisaa? Dubbisi qaba. Hello Boonaa. Hello Feenu. Akkam? Nagaadha. Bilbila kee Feenaan naaf kennuuf eeyyamamtuu hin turre. Eeyyee. Anatu hin kenniniif jedhe. Eeyyee inni naaf gala. Anis waan biraatiif osoo hin taane wal argine irraa sofne baay'ee natti tola. Feenaan wanta uumame hundumaa natti himteerti.
Inni seenaa darbeedha boonaa. Amma wanta darbe duuba deebinee yaaduun uumaan nu fayyadu. Inni sirriidha. Garuu biiroon keessa. Biiroo kana gaafachaa jira. Itti mikaa? Itti mimaa rakkoo qaba? Boolee. Anis naannuma sanan jira. Dhufe. Nan dhufa naan jechaa jira maaliin jedhaan? Haa dhufu kaa maal rakkoo qabu? Akkamittiin dhufan? Haa dhufu kee. Hello Boonaa. Dhufuudhaaf akkasii mijatutti teessoo keenya teekesti siifan godhaanoo. Tole. Gaafas geessu naa bilbili tole. Nagaatti. Maal gochaa jirtaa feenaan? Siinayyoo dhufe yoo kana gidduutti? Maal rakkoo qaba haa dhufu kaa? Siinaalee hojii sa'a meeqatti wal beellamtan isin? Ati silaa waan namni siin jedhu dhageessu feenu dhugaa. Sa'a meeqatti wal beellamtan isin? Saala qanaa gubbaarratti wal beellamne. Amma sa'aatiin meeqadha mi'a bilbiluuf? Ga'uuf sa'aatiin ga'uuf. Maal ta'a osoo hin dhufu jedheeti. Ifama, Milo wajjin ol beellamnee irra beeka isheetu naa bilbilaa jira. Baay'een dhufa. Hello, Bilooki. Nagaadha damma kiyyaa. Biloon kun maaloo dhiifama guddaa irra akka xararaa ta'e kastaamarii baay'eetu qodaa fudhata. Naaf hin mijanne Bilooko. Dhufuu hin dandeessuu ree? Eeyyee Biloo garuu akkanatti muufate. Adaadu siifan garuu natti mufatteetti miti. Eeyyee kennuuko. Atis immoo balleessaa qabda. Yeroo qarshii sanatti laatu maa dhugaa isaatti itti himteetta ta'e. Hamma kana dubbii ulfaataan turre Madaadoo. Isheematu waan masa salphaa fuutee ulfeessitiifidha. Gaafataanis jedhee yaadne. Waan hundumaaf of eeggannoon barbaachisaadha. Haa ta'u malee akka firaa oolu sirriitti bareera. Bookaan isaa rakkoo hin qabu waamanitti moomana. Lakki. Dubbii salphistee ilaalin. Booddee keessaa ba'uun baay'ee nama rakkisaa waan ta'eef. Waan fedheefumee mucaa kanaaf ka'ee tan buna hin danfisaaf. Si waliin haasa'a. Rakkoon qabu. Yeroo hojii xumurtee naa bilbilii. Tole nagaatti. Haa ta'u. Jedhi nagaatti. Dhiifama. Adaaduu irratti haasawwannatti torbiddiifti. Akkam reetti? Jira Meelu. Siinan. Dhiifama naa gooteetta miti? Meelu. Siif dhiifama siif gochuun anaaf baay'ee salphaadha. Baay'ee si jaalladha Meelu. Garuu mootuutti namicha kana wajjin mana tokko keessa jiraattu akkamittiin si amanuu danda'a Meelu? Siinan isa faana jireenya hin qabu bar. Waan an takkaatti galeedha. Diina kootinni. Bravo. Así está meti. Yaasin jiru maal jette? Mee yaada kaleessa waajjiratti kaasne sana osoo hin xumuriin baanee dhimma meelaala wajjin kan ol qabate. Mee maa inni waan saamee natti tolisi? Roobsan, meelaalaa na sobdee jirti. Jireenya isaa jireenya miti himsiinan. Jireenya sobaadha kansaa. Amma immoo yeroo baay'ee gabaabaatu naafi. Akkanan jiraadhus kanan jaalladhus si wajjin qofa. Onneen koo siif qofa dhaatti. Tole Meelu, waa'ee bilisii hoo maal hin godhame? Mee maal hin godha waa'ee ishee? Amma yeroodhaaf akkuma jirtutti itti fufta. Takka turre immoo mari'achaa waan ta'uu qabu mijeessina qaba. Isaallee Meeluun biloodhaaf homaa. Biloon jedhin. Afaatutti na bareeti. Siinaan hin dhufuuti? Eeyyeen dhufa. Boonaan hunaa bilbilaa jira. Deemee fidee ni dhufa. Ati maal taate? Hello Boonaa. Geessee? Tole dhufaan jira.
keessummaan keenya bifa. Ninaku. Baay'ee sirraa bareedee jira. Ati jijjiiramtee jirtu. Ani biliseedhaaf homaa jaalala tokko iyyuu hin qabu. Siimaan ittiin si aarsuuf miidhu kana kan hundumaa godhe. Homaa tokko yaaddeen jaalalli koof jaalalli kee mudduu isaa duriitti deebii sirriitti jabaata. Kanallee anu duruu shakkeera. Garuu dibbiin bilisee baay'ee akkana inaafsisu beektamti. Meelu baay'ees jaalladha. Anis baay'ee kan duriirra dachaa baay'eedhaan sinan. Namni akka kee na hubatus na jaallatus addunyaa kanarra hin jiru. Galatoom. Atis galatoom Meelu. Maanni maal ta'aa jirtu? Yeroo dheeraa booda waan si argeef baay'een gammade. Biiroon kee immoo baay'ee miidhaga. Jaallatti? Baay'ee. Galatoom. Isinas na tursiistanii hojiin isee hin bilu kan deeman. Maaliif gadi baanee shaayii buna jechaan taphan? Akkuma argaa jirtu qophaa kun biiroo keessa jira waan ta'eef bahuu hin danda'an. Isin wajjiniin taphadhaa. Carraa kan argattaniitu sayyuu. Nagaatti. Jettee? Jira. Ammas akkuma dursi beeku baay'ee miidhagduudha. Dhugaa akkan durii caalaa baay'ee sitti bareedee jira. Atis xiqqoo jijjiiramtee jirta. Sirraa miidhageera. Galatoomi. Kalee sirrii boodurra finan bule. Maaliif? Waa'ee maalii moo si sobuu dandeessi? Waa'ee maallaqaa siifaniif kennite san. Ati akkamitti baruu dandeesse? Siifani kaleessa akka carraa mana keenya dhuftee turte. Gaafa dheeniin ture homaa wanti isheen beektu tokko iyyuu hin jiru. Maal jettaa? Dhuguma keeti? Eeyyeen dhuguma. Siifan wanti isheen beektu tokko iyyuu hin jiru. Mee ilaalaa seenaa sobaa uumteeti. Hunda caala iyyuu immoo kan na ajaa'ibe adaadaan ishii gargaaru isheeti. Maal? Adaadoon ishee duukaa jirti naan jechaa? Wanta uumame hundaa yaadaa. Qananii maaliif addaan nu baasu akka barbaadde?
Inni seenaa darbedha boonaa. Waan darbe dudduubatti deebisnee yaaduun oomaan hin fayyadu. Maal sitti fakkaate? Yeroon Ameerikaa turetti guyyaan itti si yaadeen oolee bule tokko hin jiru. Erga Ameerikaa deemtee gidduudhaan deebitee hin dhufne? Eeyyeen hin deebine. Si dhabuun koo baay'ee na miidhee ture. Boonaa, dhugumaan hanga kana na jaallatta yoo ta'e yeroon jaalala keedhaan qophaa koo dhiphadhu maaliif nan barbaadiin? Abdii kutadheen ture. Baay'ees miidhameen ture. Kan si dhibu si qofa osoo hin taane hiriyoota kootis hin argadhuun ture. Garuu sobuun maaliif barbaachise? Anu kan na dhibeessa miti? Osoo ifaan natti haasoftee jiraatte kanaa mitiiti kan kana caalaa yoo akka laachuu fi danda'u ishee nuti itti beekti. Eeka. Rakkoo maallaqaan qabu waan. Waan baay'ee nama dhibu. Mee amma kanaaf maal yaadde? Maal haguun? Roobsan nan gaafatiin waan an beeku tokko iyyuu hin qabu waan. Tarii kan kana caalaa moo maal na sobdee jirti laata? Tilmaamuun na rakkisa. Bilu, ani jireenya kee jeequun barbaadu. Gammadduu qofa akka taatuun barbaada. Akkas jaaladhu qofa naaf bari. Biluu koo bakka si barbaachisu hundatti akka si faana ta'u qofa naaf bari. Kanaaf hiriyaa kee wajjin wal na barsiistaa jechuudha. Omaa rakkoo hin qabu. Biyya kanan turtanii? Maal sitti fakkaate? Ani biyya kootiin ala jiraachuu hin barbaaduun ture. Si dhabuu kooti akkam biyya ombaa deemu kan na taasise. Jiruun achi nan uffisiisnan jireenya koo hunda as godhee as jiraachuu fanna dhufe. Amma garuu hin beeku. Tariitii yoon deebi'ee deeme waan wayyuu natti fakkaata. Maaliif? Biluu koo kan durii caalaa amma si dhabuun koo baay'ee waan na miidhu natti fakkaata. Isa dhugumaa natti himi. Isa dhugumaati na jaalatta turte? Boona, amma ati yaaddoon si jaalladha. Yeroo dheeraadhaaf osoo si guriyyaan godhatiin hin ture. Ani amma jireenya mataa kootii jalqabeen jira. Yeroo muufan jedha waan ta'eef homaas hin fayyadu. Biloonillee baay'een si yaade. Garuu boonaa wajjiniin wal baruun maaliif barbaachise? Seenu nu giddoomtuu hin jiru jedhe akkuma sitti misii wal baruun keessan immoo akka nu waan biraa yaanneef. Biloo ati boonaadhaaf miira addaa qabdaa jechuudha. Maal ta'uu keetti sinan? Ani sirraa maal dhabeen? An kan hin jaalladhu si qofa. Moo inaafteetudha? Boonaan osiif miira addaa qabaa? Lakkinni sobbalummaa malee miira addaa naaf hin qabu. Keet maal? Wantaati bareedduu?
Maaf teessa qofaa keessa.